Akka mooltan dhaggeeffattoota keenya kun kan dhagahaa jirtan Balee Miidiyaadha. Oduulee gaggabaaboo guyyaa har'aatiif qaboo simbiraan gaha anka oduu simbiraan gahu Abdulhakim Ahmed amma ummatoota oduu. Mootummaan bilisiginnaa waraana bilisummaa Oromoo wajjin haasaa gochuu akka hin dandeenye ibsee jira. Itti gaafatamaan kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa murni kun gurmaa'ee waan hin jirreef isaa wajjin haasaa gochuu hin dandeenye jechuun dubbate. Amma oduu bal'inaan kunooti itti dhiyaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaa hidhattoota shanee ittiin jedhu waliin akka marii araaraa taa'uu hin dandeenye dubbate. Mootummaan naannoo Oromiyaa humna shanee jedhee waamu kan waraana bilisummaa Oromoo ofiin jedhu woboo waliin marii geggeessuu akka hin dandeenye dubbate. Obbo Haayiluu Addunyaa hoogganaan biiroo kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa har'a ibsa gaazexeessitootaa kenneen akkas jechuun dubbate. Gochuudhaaf mootummaan caasaa nageenyaa cimsee hawaasas ijaaree hojii garaagaraa hojjetaa jira. Kanaaf bakkoota garaagaraa irrattis tarkaanfiin irratti fudhatamaa jira jechuudha. Ammas karri nagaaf saaqame harki nagaaf diriire. Waraanni bilisummaa Oromoo kan ofiin jedhu murni shanee gurmaa'ee waan hin jirreef hooggana waaltawaa tokko waan hin qabneef isaa wajjin dubbachuun hin danda'amu jechuudhaan gaazexeessitootaaf ibsa kenne. Mootummaan marii araaraa waliin taa'uun hin danda'amus jedhe. Akka waraana bilisummaa Oromootti dubbii himaan Idala Addunyaa waraana bilisummaa Oromoo obbo Odaa Tarbii dubbiin kun kijibaa fi yakka jechuun dubbate. Waraanni bilisummaa Oromoo hooggana waloo fi ittiin taliigamu akka qabuu fi hanga ammaatti sochii fi humna isaatis kan ittiin qindoomee hojjechaa ture. Injifannoolee gurguddaa kan ittiin galmeesse hooggana waloo caasaa gubbarraa ka'ee hanga gadiititti diriire jechuudhaan dubbatan. Waan manjirreedha. Waboon hoggansas qaba, seeras qaba, sirnichi kan hin wallaalle. Maaltu isaan rakkise amma kana dura waboon shororkeessitoota jedhee moggaasee booda shororkeessa wajjin mari'achuu hin dandeenyu jedhees sanaan sababa godhate. Erga TPLF wajjin ta'anii mari'atan booda garuu nu waliinis ta'anii mari'achuu akka itti diddanii dhaban. Kanaaf amma sababa haaraa uummatanii jiru. Olola kanaan sababa godhataa jiru jechuudha. Sirnichi waraana Oromiyaa keessatti kan gaggeeffamaa jiruu fi akka furmaata barbaadu gama gamaan dhiibbaan irratti godhamaa jira. Warra idil addunyaa akka US irraas gama gamaan itti gaggeeffamaa jira waan ta'eef olola haaraa barbaada. Sababa haaraa uummachuu waan barbaadeef. Oduma wal fakkaatuun immoo kominikeeshinii marii biyyoolessa Itoophiyaa gareeleen qabsoo hidhannoo adeemsisaa jiran hidhannoo isaanii hiikkatan malee maricha irratti akka hin hirmaannes dubbatan. Hoogganaan kominikeeshinichaa Profeesar Masfin Araayaa mariin biyyoolessaa ji'a 5 yookaan 6 keessatti kan godhamuuf gareewwan hidhannoo hiikkatan qofti maricha irratti akka hirmaatan ibsa gaazexeessitoota kennanii jiru. Oduu ammee amma nu dhaqqabeen abbaan Taakkalaa Uumaa harka jajjabee bu'e jechuun dhagahame. Abbaan Taakkalaa Uumaa humna jajjabee waraana bilisummaa Oromootiin qaacam godhamuun isaas beekame jira. Hoogganaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaalmarroo Dirribaa mootummaan kun kadhatees tahee bitatee meeshaa hidhate hunda harka waraana bilisummaa Oromoo galuu isaa waraana bilisummaa Oromootii fi uummata Oromoo naannawaa san jiraniif ibsa kennan. Kan mootummaan kun kadhatees haa ta'u bitatees gargaaramees hidhate hundisaa irree omoonii kamee omoo harka jira. Kan harka hin jirre
mootummaan kun kadhatee argate kan nu argan jirre diroonii qofa sanas borni hiikkanna. Akka hoogganaan olaanaa waraana bilisummaa Oromoo Jaal Maarroo Dirbaa ibsanitti waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee gurguddaa mootummaan yeroo dheeraa qabachaa turan akka booji'utti humna jajjabee waraana bilisummaa Oromootiin booji'anii humna waraana bilisummaa Oromootiif galii tahee jira. Yeroo ammaa kana waraanni bilisummaa Oromoo meeshaalee gurguddaa harkatti galfachuu isaas hoogganni olaanaa waraana bilisummaa Oromoo ibsee jira. Oduun guyyaa har'aatiif qabnu kanuma hanga oduu biroo fudhannee walitti deebinutti nagaan turam. Kanneen YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe